Dhiifama obboleessa ko. Si dhukkubaa ijaan qabdu jaama. Obboleessa ko sin beekuu nan beektu. Waan amma uumame kanaan ala wanta jibbaan nu ga'u hin qabnu qabnas jedhee hin yaadu. Isaaf immoo dhiifamas gaafadheen ture. Sin sodaanneen bara. Abaarsaatiin abaarte kanaan lola ati barbaadde kanatti makamuu nan danda'a. Garuu dhalli namaa aarii yeroo muraasaatiif jecha gadda yeroo dheeraa keessa gala. Anaafati yoo ta'u wal lollee eenyu akka mo'atu hin beeknu. Anis si mo'adhu atis na mo'attu garuu bu'aan keenya yookiin mana yaalaa yookiin mana hidhaa bira hin darbu. Wal miidhuu keenyarraa waan nuti argannu tokkollee hin jiru. Dirree mo'umsi hin jirretti dhiiga walii dhangalaasuu qofa ta'a. Kanaaf ati maal yaadda? Lola moo firooma barbaadda? Isa dhugaa baay'ee tokko na naasifte. Baran jiraadhe keessatti barumsa akkasii argadheen beeku. Amala natti ta'e yeroo hundumaa lolii na godha. Aarii natti baay'isa. Garuu bu'aan achirraa argadhe tokkollee hin jiru. Gaabbii fi mataa dhukkubbii yoo ta'e malee waan guddaa sirraa baradheera dhiifama naa godhe. Obboleessa koo ati aarii irraa of qusadhu. Lola hin baay'isiin jireenya keetiif gaarii miti. Boqonnaa siin kennu si dhiphisaa jireenya kee jeeqa. Kanaafiyyuu anillee baay'ee si jaalladha.